بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين الله أمور الدنيا والدين وبعد أحبتي في الله بقنا قيان والقرة سكنتات هنيا من مئويتو ببريدو سنيني بلين كينيا غي سلاما الراس ديبيني جرة كما بيكا مغا زمن خنا هدو أنا مقدسيساتو والله خنا رتي ديما جرا ديما هدمتوتا خينيا خمسو دي عربياتي والقبتي جتشولا ربي سانا جرا هابا سججا خدا ربي تيس خرجا فيتما نتيس بفدن دينين إن شاء الله دعاء إسنيقونا سلاهو إسان قام خينيا نتي والله رب ما توقخنا نموده وانا ملي متي رب مرة نتاتتني جه ربي نراجو تكيني نتي الرا خيسة جرخوني وان الرانتنا جتشون هارياتي متي ومدرانو خيسة جروتو أسنوجه waan aaree takka taa guyyaa keessaa nu mudattee miti jechuudha. Nutti heddummaatteeti rakkoo nutti taate deebite. Akkasitti rakkoo yoo nama bal'atte hamtuudha. Maaliif jennaan biyya jiru kabajaa hin qabu. Mana isaa irratti du'a sareedhaa du'u jira jechuudha namni keenya. Dhimma wallootiin wal qabatee guyyarraa halubboon namaa hin baane takka oltee hin beektu. Hawaasni keenya mana isaa irratti biyya abbaa isaa irratti ooyiruu isaa irratti qe'ee isaa keessatti akka hoola gorra'amu jira jechuudha. Dubartiin isaa ilmaan isaa maatiin isaa osoo inni arkuu makiinarra guuranii fe'anii ni biraa deemaa jiran hara kana geessanii hin beekan jechuudha. Ijoollee meeqaatu hin deemnu biyya teenya irraa jechuudhaan asi qixaaxamu jira. Rashanamu jira harka duubatti hidhanii lubbuu osoo jiranii biyyee irra deebisu jiran nama keenya. Waan kana miidiyaan gadi fageenyaan gabaasutti hin jiru. Waan hedduuta kana magaddisiisaati. Wanni biyya teenya keessatti deemu jiru. Namni namummaa isaatiif dardarrii yookaan qayroon dargaggeessa ta'uu qofaaf namni zamana itti du'u jiru. Keessa jirraa jechuudha. Takka haara galfachuutti hin jiru. Biyya alaa jiru, biyya teenya keessa jiru. Tanamaa taate teenyaan faayidaa qabdiime. Yoonii fi teenyummaa saniin mirkaneessin. Biyyuma teenya irratti koola gaafa dhufanii nu gorra'an gaafa hidhaa biyya hambaa deene akkam jechuudha. Tokkuma kun jarri rakkoo bu'urri rakkoo maalii jechuu alaallu. Bu'ura rakkoo ka waliin beeknu sani rabbi nurraa kaasu. Akkasitti obboleeyyan keenya rakkoon teenya rakkoo arraa miti eega rakkoo tana seenne takka hafuura hin baafanne tana waladdaallee hin jennu tabiraa dhufte takka hafuura baafannee hin beeknu jechuudha. Ilmaan abdii baruu meeqaa dhumu jira bilaashi.